Tole, nagaa keessan miti? Nagaa, baga nagaa taatanii. Eeyyee, kaleessa waraana raayyaa ittisa biyyaa yookaan makkalaakaa waraana mootummaa Itoophiyaa turtanii. Kana keessatti immoo yaada jiru yookaan immoo akkaataa adeemsa mootummaa kanaa ilaaltanii kallattii sirrii fi sirrii miti yookaan hojiin hojjechaa jiru kun hojii sirriidha moo sirrii miti jettanii ilaaltanii itti hubattanii gara kallattii qabsoo bilisummaa Oromoo waamicha waraana bilisummaa Oromoo yeroo dheeraa isinii taasisaa jiru kabajjanii gara kanatti argamtanii jechuudha. Kan isin dhuftan fedha keessaniin dhuftanii dhukaasa keessa illee miti jechuudha waan ifaaf ifaati miti. Kanaaf mee akkamitti dhuftanii maaltu immoo isin mudate isa kanarraa yaaduma tokko tokko waliin haasofnee waan wal gaafachuu qabnu yookaan walitti himuu qabnu kana booddee waliin irratti hirmaannaa jechuudha. Hayyee maqaan keenya Abdii. Abdii eewu? Abdii Tuurii. Eh? Abdii Tuurii. Abdii Tuurii. Tuurii ayyee. Yaa'u duraan dursee adda keessan fuuldura dhaabbadhee guyyaa kanaan kan nagee rabbi galateeffachaa. Ayyee. Yaa'u innuma dubbii eegaluu jechaadha. Asiin dura raayyaa ittisa biyyaa makalaakaa yookaan agaazii komaandoon ture jechaadha. Ayyee. Waggaa 2f tajaajileera. Raayyaa ittisa biyyaa keessatti. Hacuuccaa ilmaan Oromoo irratti gahaa jiru. Waggaa dheeraadhaaf ilaalee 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 sammuu kiyyaaf cinqii gahaa natti ta'eefan gara waraana adda bilisummaa uummata Oromoo waboo deemee dhufe jechaadha. Yaa fedhii kiyyaanan dhufe namni na dirqisiisee miti. Keessumaa keessaa kan garaa na kute asuma ji'a lamaan kana keessatti mana tokko keessaa abbaa, ilma fi dubartii ulfaa mana tokko keessatti ajjeesanii jechaadha. Raayyaan ittisa biyyaa. Ayyee maal jette? Sila mana tokko keessatti abbaa, ilmaa fi intala ulfaa jechaadha. Mana tokko keessatti ajjeesanii. Raayyaan ittisa biyyaa. Eeyyee. Eeyyee. Kana kanatu garaa na gubee gara adda bilisummaa uummata Oromootti. makamuu na godhee fedhii kiyyaa nan dhufee asiin duras immoo dhaaba kana jibbeenis miti or sammuun tiyya waan hin taane dalagee ta'a. Ani immoo cebbee gara adda bilisummaa uummata Oromootti yookaan waraana bilisummaa uummata Oromootti makameera. Gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Jaalleewwan koo achi jiranis addi bilisummaa uummata Oromoo shanee jettanii balaaleffattan nama qaleessanii waraana doorsistan adaraa keessan dhiigni ilmaan Oromoo galaana ta'e sinaa nyaatan jedha. Kanuma. Ayyee. Abdii miti maqaan kee? Yaada nuu laatteef guddaa galatoomii. Haa ta'u maqaan kee? Tolasaa. Tolasaa eenyu? Tolasaa Alamuu. Tolosaa Alamuu. Ayyee ati immoo maal jetta amma? Ani wanti hin jedhu bakka inni akkuma ibseetti ani bakka bakka garaa guyyaan ga'eef dubbachuu hin danda'u. Gammachuun qabaa jetta? Gammachuu guddaan qaba. Ayyee. Himuus natti ulfaata. Ayyee ayyee. Yaadi kee kanuma? Ayyee tolee. Haa ta'u. Ani Beekaa Guddataan jedhama. Beekaa? Guddataan jedhama. Ayyee. Kan ani duraan dursee qabsaa'ota ilmaan Oromoo hunda maraafu galanni isaanii bilisummaa haa ta'u jedha. Ayyee. Hunda isaanii akka lubbuu kiyyaatti nan jaaladha. Baay'ee hunda isaanii jechuudha. Garuu kanaan asitti makamee fi dhufuu danda'u waggaa kanani makalaakaa ani waggaa tokko hin tajaajille. Waggaa tokko kan tajaajilee adda bilisummaa uummata Oromootti kanan makame dhufeen jiraan asii jechuudha. Kan inni as dhufee jiruufis jaroonni kuni jechuudha. Kan mililikuma irraa kan buqqa'ee darbee dabarsaadhaan kan dhufedha. Waan haaraa miti. Sirni kun Sirni kun jechuudha kan inni jiru. Kan mililikii caalayyuu immoo mililik illee qomoon isaa Amaaras Tigirees jennee fudhanne miti. Namicha kana garuu Oromoodha. Oromoo ta'ee immoo saba Oromoo hacuuca. Saba Oromoo qala. Saba Oromoo ajjeesisiisa. Asitti saba Oromoo saamsisiisaa jira. Samma kana jechuudha. Kan inni saamsisiisaa jiru saba Oromoo saamsisiisaa jira. Kan inni guddisaa jiru immoo saba biraa guddisiisaa jira asitti. Kan hojjennuu fi waliin wallaalchiseen. Maaliif eeshi bilisoomni adda jenneeti? Maaliif Oromoon lafa isaarraa buqqaa ammayyuu? Maaf saamama? Akka bahee galee ijoolleen isaa maaf hin jiraanne? Maaf dhuma maaf ajjeefama? Jennee gaafachaa ni turre. Kana Isaan keessattis immoo ee gaafachaa ni turre. Ijoolleen akkas jedhanii gaafatan sa'aatiin sanatti tattamaan Rasaasaaf taasisaa turan. Ijoollee keenya jechuudha. Taasisaa turan. Kana hundumaa obsinee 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 gaabbaan ilma Oromoo ajjeefama. Gaabbaan intala Oromoo ajjeefama. Maal jennaan? Shaneedha. Nama nagaa. Maali Oromummaa ta'uu isaatiifidha. Wanti biraa miti. Kan kana ajjeesisu immoo kan biyya biraadhaa dhufee bakkee sana buufatee jirutu shaneedha. Kan ajjeesisu. Qabatamaa tokko malee hin ajjeefamiin otoo jennu ajjeesaa deema. Kun maaliif ta'a? Inni edda gaafannutti immoo gaaffiin keenya nuuf deebi'uu hin dandeenye. Nuti quuqama kanaaf dhufnee jirra iddoo kana. Ayyee yaada nuu laatteef guddaa galatoomi. Ee obboleessuma kee waliin dhufte yookaan kaleessa go'aadha jettu miti waliin. Eeyyee. Ee jaala kee kaleessa waliin dhufte kanallee akkuma kana yaada keessan isinirraa fuunee xumurree kana booddee dhaamsa waloo waliin dhaamtanii fi tokko tokkoon keessan isin gaafannaa jechuudha deebinee. Ayyee. Ishee ani Faayisaa Kabbabaan jedhama. Waa'ee adda bilisummaa Oromootti makamuu kan hin barbaade otoo makalaakayaan galiin duradha. Garuu bakka du'aa caaluutiin kan ka'e ani gara makalaakayaatti galeera jechaadha. Caaluun erga du'ee mirgi keenya sarbamaa jira waan ta'eef hidhachuun qabaa jettee hidhattee hidhatte. Ayyee. Achumaan booda erga ni hidhadheen booda immoo gara naannoo Amaaraatti nu oofaniiru. Naannoo Amaaraa. Achuma achitti juntaadhaan baay'een kan nu jechisiisanii xinnoo erga turreen booda makalaakayaa miti kan diina nurraa ittise faannoo fi humna addaa keenyatu nurraa ittise jechuun maglacaa kennaa turan. Achitti. Kanaafuu ani immoo kan hin karoorfadhee adda bilisummaatti makamuu barbaadu ergan biyya namaafuu obboloota koo meeqan dhabe biyya hormaa biyya amaaraafuu jechaadha. Biyya kootiif immoo yoon du'e homaa qaanii hin qabu jechaadha. Kanaafuu kanaafuu adda bilisummaa Oromootti makamuu barbaade jechaadha. Kanuma dhaamsi koo jechaadha baay'ee dubbachuu miti. Tole Ayyee. jaalawwan keessan hafaniif dhaamsa dhaamtan. Sumarraa kaana. Yaa egaa dhaamsi keenya yoo dhuguma uummatni Oromoo haa bilisoomu yoo jedhani akka keenyatti makamuun barbaachisaadha jechaadha. Numa afaan Oromoo mootum dubbatanii immoo kan nuuni gara caalaatti yookiin nu miisisuufis barbaadan baay'ee turanii jechaadha naa dhufuuf jedhan. Garuu kun hin taane akka waaqaatti dhufneerra nuti. Ayyee galatooma baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Atillee dhaamsa jaallan keessan. Dhaamsa isaaniif kennuu barbaadu keessa isa nan arge kottuutii argi jechuun hin barbaadu. Nama Oromoo ta'een jechuudha. Nama Oromummaa isaa beeku yookaan immoo aadaa isaa nama beeku tokkoon. Oromootu Oromoo ajjeesaa jira achi keessa taa'ee. Garuu kana beekee otoo dhufee arge isa nuti argina. Shaneen inni nama nyaata jedhan yookaan immoo qala haadha ilmaa isaa manni jedhan isaan iyyuu ta'a mee dhufee haa argume kottu argin jedhaanan. Kanuman jedhaan dhaamsa. Ayyee galatoomi. Atillee. Ani waan dhaamsa dhaamsuuf barbaadu yeroo baay'ee achi teenyee odeeffannoo adda addaa miidiyaa sobaa nutti haasa'aa turan. Tole. Shaneen nama zarafaa, hin ajjeesa, hin qalaa. Oromoo ta'ee Oromoo saama. Waan baay'ee waan baay'ee haasa'aa jiru. Garuu kan hundumaa achumatti haasa'an hin miiccatu hin jedhan. Garuu nuti innaa manoota addaraatti seen hudduu keenya garagarshanii ilaalan. Garuu as dhufnee kan agare luka keenya miicca. Adda addummaa waan guddaa jaa jiru itoo dhufan dhuftanii ilaaltanii gaariidhaan jedha. Ayyee baay'ee nu galatoomi. Atillee. Dhaamsa koodhumaa kanan dhaamuu barbaadu. Utuma kaambii jirru shaneen jedhan. Asiin dura akkuma jaalleewwan keenya asiin dura kan isinitti makaman jiru. Isaan qalanii ajjeesanii fannisaniiru. Hin jedhanii sodaachaa turanii. Mucaan Misgaanuu asii deemedha jechaadha mucichi jechaadha. Mucaa sun uummata fidee dhufe kan. Eeyyeen. Ayyee. Lubbuudhaan jiraachuu isaa argee mirkaneesse yaa uummati kiyya jaalleewwan koo homaa waraanaa jirtan kottaa anaa dhufu isiniin jedha wabooni simannaa guddaan isin simataa. Aayaa. Baay'ee nu galatoomaa. Kunillee Al takka otoo hin fixiin kana nafu tole. amma ijoolleen keenya kanaatti jiran kan sodaachaa jiranii Ayyee. asiin dura warra maatii isinitti makamanii qabanii fuulduratti ajjeesaa turan jechaadha. Ayyee. Dhaamsa kanan dhaamuu barbaadu yoo barbaade maatii koo hundaa walitti guuree jechaadha. Haa gubu manatti hin fakkaatu. Yoo maatiin koo hundaa dhufan an Oromiyaa tokkoof nan jiraadhaan jedha dhaamsa kiyya. Ajaa'iba! Kuni dirqama qabsoodha. Maatiin keenyallee hedduun ajjeefamee kaanillee mana hidhaa jira. Dirqama qabsoo Oromummaa keessanii bahaa jirtu waan ta'eef baay'ee galatoomaa. Nuu jiraadhaa kan waliin bilisummaa arginu Rabbi nu haa taasisuun jenna. Ayyee oolmaa gaarii. Kana booddee beelli, dheebuun, aduun, qorri wanti hundi nu wajjin jechuudha. Dhageessanii yoo wareegamne waliin wareegamna yoo bilisoomne immoo walumaa bilisoomna jechuudha. Dhageessanii? Abshiraa. Bashannanaa firii ta'a ofirraa. Haa ta'u, hin dubbattu ree.